Eenyu qalabatii kaa'e? Qalabatii si kaa'anii atii fi ibsaa manni guutuun yuunifoormii nata kaa'u uffatee maakii oroo jaa kunoo nama 300 jala taa'u jira dhuma kana guyyaa keessa sirra share godhee ture gaafa sana. Naan galle, maal jechuu akkana jechuun? Maaltu qalabatii nu kaa'e, eessatti? Atii fi ibsaa goka jaamsa mucaa tiktaa gubbaa san tiktaa karaa san garteemi. Ay, maali akkanatti yaamtani? Qalabatii isaa kana si kaa'u jiru sii fi isa huccuu eenyaa takkaa uffattanii. Nama hedduun laalu jira guyyaa san qalabatii maakkiiti jaanii wallaahi. Ibsaagoo kan jedhamu sana osoo hin ta'in ibsaa kan keessan jee. Ibsaa keessan annaatti beekanii beektaa, bakka maakii akkaawuntii maakii gubachaa oola waan ta'eef bakka nama namaatu tututu akkaawuntiin gubannaan ammas kaba kanaan dhuftee jiit nanu follow godhee ture, garuu follow kiyyarraa kaafadhachi booda dhalaadha, isin nama dhalaa wayitii Suudi Arabiyaa jiran na fakkaatti. Maal goota? Qalabatiitti kaa'u jirta akkanatti, innis si kaa'u jira. Footoo akkanatti wal jala dhaabbatanii dhaabbinsaa. Naan galle, isin eessatti walitti keenyaan ta'a? Ani beeku wallaa, tiiktaa kana gubbatti nama 300 daawwachuu jira, sirra share godhee bakka naa dhufu jettee firaa dhiisee kootu illee siin jee komantii barreessee ture yoo amma duratti ani wallaa turte, garuu dhuma kana wallaa nama 300 daawwachuu jira, namni hundi maakiin qalabatii warra jirti bakka harree ibsaa yaanii akkana haasaan dibbee akkantuma guyyaa san fantaatamu jiran tiiktaa kana gubbaa. Lameenuu silaa ni sossoona gisee qalabatii godhanu san, innis ni sosso'a, anis ni sosso'a. Ahaa, footoo kana wal footoo kanatti wal qabatanii kana jedhan wal cinaa godhanii kanatti san nagaree guyyaa san kun nagarti dhugaa see wallaahi dhugaa. Footoo akka yaa. Sanii ni beektaan bakka maakiin akkaawuntii si guddaan gubannaanii kanaan dhuftee ammaa saare bal'iitiin follow godhee ture eegas footoo irraa kaafadhe, laakiin namni san dhalaadha. Okay. Kalee manni gubatee utubaa warqii shantu gubatee ana mal godii jettaa kan sirra bareeddu na fudhatee. Somaan jaallesinaatis na jaalatti osoo si jaaladhu tantana dhabde si jaalan na foota shinooyitee gaddinaati sona dhabde. Muuziqaan jaalalaa silaa kanaa basila. What is me? Wayii waan rabbiin anuma fadhiyaa Oromoo follow godhaa jii maakii kaniin 18,000 seenu moo engadda fiditti Allahu akbar. Maaliif follow nan goone yaa manni kun? Anaatu live gubbaa dhufuu dhiisee bar iddoo kana ni beektaa, nama arrabsuun eegalee booda kana fiima isaan ta'e fiima sarrabaatiin ta'anii isin homaa fi fiiggii qaba sagalee taa'aa oola. Okay, warri na gaafataa jirtan dhiira, by the way, okay, dhiira. Hai, maal naan jaa maakii yaa arrabsu jiran isaa osoo na arrabsu jiranii. Si arrabsan, akkamis si arrabsan? Uumaa rabbitti hin seenaa, guys. Hilwaayyee dhiira. Maaliif na arrabsa maakii osoo jirtu? Arrabsine, no, gaaffii na gaafatanii. Ani dhiirummaa kiyya akkaan akka afarsootti ol ba'ee agarsiisu na barbaadanii. Ah! Akkaan ol kee nama akkaan ol kee dhiirummaa kiyya agarsiisu na fadanii si maalittiin beekaa asirratti dhiira dhiira godhee jechaa oolan kun maakii siin kabaja malee silaa wallaa ol kee hin agarsiisu ture manaaf mana namaa biraa dhaqee wallaa. Waan kan godhii rabbii haaliqa sodaadhu. Hin godhe bari, hin godhe hin jenne bar amma warra kanaan jettan kun wallaahi laazii wabilla mana kiyya kotaa ni banadha. Gee mana kee banadhu. Asitti ilaali San jecha osoo hin ta'in ni beektaa, warri naan jettan hin baana qobatti mana maakkii osoo hin ta'in mana maakkii mana kabajaati ni beektanii miti eeka mana haadha seenaati isin mana kiyya kottaati bannaan jaa waan feetan na gaafadha. Akkasi dhugaa rabbii ilaalaan si. Akkana ta'e akkasi dhalaadha dhiira maal xiqqishoodha shunkurtaadha dinnichaadha mixaaxii seechaa maal tan an dhiira kana naal ta'e naa agartanii maal ta'an isa silaa isaan fakkeenyaaf. Haay, ajaa'iba qabda walla, dararamtanii jirtan dhugaa rabbii dubbachuudhaaf akkaan fedhan jaa. Qaama kiyya gaa rabbii akkana na uume akkamiin godhuu danda'ame akkana kanaan jecha huccuu gisee miicus kanatti hin taphachaa muuziqaa daachaa taphadha. Gisee mana taa'us muuziqaadha kan taphadhe kan jecha. Akkuma karaa deemu faa maakii ni jala maakii ogguun deemu taanaa gartee laa. Gisee deemu beektaa maakii laa jala. Akkaatiin deemu laa fadee laa. Kun deemu kan zanaa jala deemu laa deemu laa. Haa nagaa fayyaa laa jittaa fayyaa ta'e jechaa hin deemu akkuma karaa deemu. Daabaa kan sassaasa deemu laa akkuma karaa deemu wallaahi nan beektu malee. Ani abbaa turan abbaa feterraan dalagu sodaa namaa waan hin qabneef. Maaliif akkana waggodhata mucaan kun naan jettan obboleeyyan kiyya narraa gabbuu aan isiniif hin goo maal maal dubbachaa ooltan maal arrabsaa ooltan maal na dhiisaa haa bakka maali na dhiisaa haa bakka laaltanii na agartan haayi. Oggu cufa maakiin na beeyti maakiis ni beeytan akka nama hin beekne tokkotti namni kalee akkaawuntii banate yookaan eedaa halkan zaa jeetti akkaawuntii banate hin jiru haara na agaru jiru hin jiru namni hundinuu follow narraa qaba na beeyta waan ta'eef ati maal dhala moo dhiira mucaan kun dhalaa akkanaa dhiirtii mee mee an armaan qaba mee armaan qaba mee laala mataa rifeensaan qaba laa ol keessa hin garsiisu mee dhalaa akkanaa dhiirtii. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulallah eebanne eebanne boo. Ajaa'iba! Tapha jira wallahi maakki. Namni hundinuu bakka ni jira. Koomantuma barreessuu fedha wallahi laasiim. Na dhiisaa rabbi jechaa. Rabbi jecha na dhiisaa. Ana mantu qaddaan miskiina kana laaltee nagartan Jarman ittiin deemu deema tiyyaafuu agaafaan Jarman dhufe gaa harkuuf teessan amma Jarman ittiin deemu deema. Maakii Jarman ittiin deema bargaa bara geesse. Jarman deemu deemtaa? Jarman ittiin deemu deema Jarman dhaquuf hin deemaami kun ammoo waraqaa ittiin jira galadhee farmaakii wayii dhageesse gaa kana. Dubbii aariyaan sii majiitiin barga. Nam tokkoof illee akkana yoo hin himne ni beektaa sama bulchaa fi nama tokko kan himu. Ay, nama 500tu si dhagee waraana qofaa miti. Nama 500 jechuun. An Jarman gisee dhaqe maakii ni beektaa waan achi yeroo hundi siif hin ergaati waan kaayira guddinaa ergeessiis waan kaayira guddinaa erge. Iccitii miti namni hundi si dhagee kun. Wallaahi mootii irraan jiraasa. Dantaa haadha gaanii wayin maggafee deemu deema wayin taaribuu deema karaa seeraatiin deemu deema. Xayyaaraan deemu deemta. Xayyaaraan deemu deema. Namaa tuutuutu namni 500 kun wallaahi. Garuu giseen achi dhaqe akkaawuntii haaraan banadhaa. Zanjamiil paartii waan jeeti maadalaa Zanjamiil paartii waan yookaan Zanjamiil zamanaa eeyyeetiin baafadha maqaa giseen achi dhaqe. Zanjabiil Jarman si wayyu. Zanjamiil Jarmaniin baafadha. Maakii gaafa sangaa ispoortiin hin godha guyyaa laal qunxaa fudhii maammaltii kuufii fudhii akka laal bakka haa. Waa'ee keetiin maatimaa ati waan taatu taanaaf nyamuucha golbaanii maraatee jechaan maraa irra laafakka ni dhiisa ni jira kana dhiisa na cabaa fi gaa akkoo itti dhaqe. Beekan bar dhiiraa. Akkuun Jarman dhaqee dhiiratee bakka dhiiratee noormaala ta'ee namni hundinuu hooyi bakka mucaasanii miti qabnaa keessanii qabraa jiran jechuu teessa wallaahi. Sayam yam yam. Jecha lubbuun tiyyaa si bararte tanaaf jecha lubbuun tiyyaa si bararte sayami yami yam narraa kuftee kan kanattaa sayami yami yam jiruu teetii naaf filatta. Hawaasa bisan banni seenaa bara. Maakii iddoo kana laal wayat atis sin agarree mi maakii laal iddoo kana hangizeen si agarre ariyoon si arra mana keesseen yookaan viidiyoo kana taa'ee hojii haasaa'e guyyaa shaniin bareeda kanumatti hin bareeda kaniin bishaaniin dhiqanne fuula kiyya waan ajaa'ibsitti toorra. Ara dhiisinaa. Wallahi maakiyyee jira kan si agarre ni beektaa ni gammada silaa sukar bashitaa qabaadde yoom narraa dhabama. Bakka atis bakka giseen si agarre ani gammachuun qaba waaqa guddoo hawaati bar nama gammachiifta akkanumattu namni si agarre namni si hojii haasaa'uudhaaf bar silaa gammachuu guddoo qabaachuu qaba. Naragatte. Amma laa kan dibadhu kireemaa sin dibadhu kireemaa dhiisna maakiin akkana gatte fuula kee akkanatti ni bareedaa dhiisna gatteetiin kireema hunda dhiisee dhiisee taa'u jira. Kireema maalii dibattu duraan sila? Haa duraan fuula kiyya kana kireema guyyaa irraa hin dibadhaa bar akkanatti ifee gaa bar harkaa fi miillaa kun kan dibadha ati kana bar amma laa akkatti gurraacha maakii. Kireema maalitti gootu? Kireema gijaan dibadha akkanatti babbareedaa baran. Waan akkasii dhiisaa ofirraa. Ati dhiisnaan jee hin dhiisee malee duraan kireema ni dibadha maakiin kijibu. Kireema fulaan hin dibadha, bareedaa kanaan dibadha, zamanaa kanaan dibadha. Galgala kun dibadhee kan hirriba ganama hirribaa kan ni bareeda maaki. Oh Allah, maashaallah. Garuu amma dhiisnaan jennaan maan dhiisee bakka alatti hin deemne. Ati waan akkanaa hin godhin. Okay? Dubartiin irra guddaan dubartii. Atiin naan jee hin dhiise, duraan godhaatiin ture, garuu irratti obboleettiin deemaa akka yeroo naan jette an dhiiseetiin jira. Waan akkasiin godhe jee, maaliif gaarii miti, fuulli keessi badaa maarreedha, agguu karaa deemtullee likkitti himnaan jettee turtee miti. Warri comment barreessan illee duraan waan nagaa barreessaa turtan. Arraan tan ammoo eegaa nageetii nama jabaa ta'ee dhufee isin ammaa na laaffisuudhaaf jecha waan kana haasaa hojjetan comment irratti. Isee deemtu akka reefu sanii deemta. Haay, an gideen deema wallahi, 2 3 4 3 2 1 jechaan deema, kun deema karaa amma gisiitu bakka jiraan. Amma akkasuma deemta akkuma amma itti kanatti. Labbi amma haay, amma serious qas deema, akka gartii nama manaa kana deemu duratti deema. Mee deemii kee ittiin agarsiise akka mee. Maal gooti? Falala gooti, alla alla jaalalti teena keessa magaarti hanga har'a yoom naaf hubatte adilla karaa kana kun deema kun alaa kanatti deema akkila bari ergaa deemte maakii eegmat na gorsiteen bari amma akka keenya wallahi la sana hanya akkanatti deema giseen Taayiwaan deema ne Taayiwaan giseen deema addunyaa kan deema addunyaa Taayiwaan deema wallahi akkanatti deema akkun Taayiwaan deema akkun ammaasis nama tokko tokko bira deemu jiru yookaan nama deemu jiru. Haa geelee akkam nagaa fi akka itti nama taphate, haa isa batte oo dhiyoo kana namatti jirta kootu naa mijeessu dhalaa hojjaasaa guddi qabadhe. Follow nan godhan silaa illee uummanni asii godhaan jettuuni waan kanaaf nu godhuu deemuun beekan. Arra maakii wallahi laasii wabillahi maa inni beektaa giseen dura mana keessa namni ilaal follow laal 10 20 30 40 50 60 100 200 kana follow na godhan. Arra bar wallee nama fayyaan qabne ollaan seenaa irra jiraan siyaan beeku, namni nagaa ollaan gubbaan jiru dhufee maa hojjaarra wallahi. Arra laal follow na godhee.